Gaafa biyya irraa baanu rakkoon gidiraa baay'eetu nu mudata jennee yaadnu hojjennee of jijjiirraa maatii keenya jijjiirra jenneetu manaa baana. Garuu akka baane sana akka yaadne sana gaafa ta'uu dide baay'ee nama gaddisiisa. Nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota chaanaalii kootii ashama harka fuunee akkam jirtu nagaa keessanii. Ani nagaa kootii obboleettiin teessanii baga nagaa qabaattanii suuraa as gubbaarratti argitan tana micayyoo tanaafan sagalee ta'uudhaaf dhufe. Micayyoon tuni Itoophiyaa keenya taate naannoo kiyyayyuudhaan garuu suuraa ishee ijoolleen naa ergee maaloo sagalee ta'iif jedhanii naa ergan malee naannoo koollaa kiyyayyuu jechaadhaan akkasittiin hin beeku siniin jedha. Laayik sheer godhaamee siniin jedha. Laayikii gaafa gootan ijoollee baay'ee bira ga'ee bareedduu tana adaraa oolfannu siniin jedha. Fokkisaas ta'e bareedas ta'e nu tokkuma oolfannu siniin jechuun barbaada. Micayyoon kun Suuda Arabiyaa kan hojjettu jechaadha. Suuda Arabiyaa keessa hojjetti akkas jettee madaamishi jechaadha. Maqaa abbaa keetii maqaa abbaa manaa ishiitti jijjiirti. Maqaa haadha keetii immoo maqaa haadha kootitti jijjiirii lammii keenyatti jijjiirii lammii keenyatti yoo jijjiirte wajjiniin Ameerikaa deemnaa jetteenitu itti haasofte jechaadha micayyoo tanatti. Gaaf kaanitti ishiin hin jijjiiru jennaan tumaa dabaddabaa manatti cufanii balbalatti cufanii bilbila irraa fuudhaa baay'ee dararaa jiru jedhanii naa erganii. Obboleettiin kun kan keessan naaf ergite isheen illee kan na beektu kan qaama wal beeknu jechaadha. Ani garuu micayyoo tana akkasittiin hin beeku. Yaa wallaaluyyuu malee Oromummaa namummaa ani gandummaa ollummaa osoo hin taane Oromoon kamiyyuu Oromoodha afaan barbaadaa dubbatu Itoophiyaawwiidha. Innaa adaraa keessan piliis jaalala Waaqayyootiin adaraa rabbiidhaan sin qabee obboloonni Suuda Arabiyaa keessa jiraattanii nama gargaaruu dandeessan. Micayyoo kana safara ishiin jirtuuf iddoo ishiin jirtu hundasaa qoradhee fidee tanan isinitti himuu danda'a karaa keessaa jechaadha. Keessa na dubbisuu dandeessu adaraan siniin jedha. Yaa obboloota kiyyaa arraa keessan malee boruu keessan rabbiin harka jira waan boru dhufuun beektanii. Innaa rakkina biraa otoo hin qabaanne micayyoon tuni rakkinuma bakka maqaa kennutti jijjiira hin sobu gurgurachuudhaaf Ameerikaa si fuunee deemnaadhanii jechaadha. Maqaa kennutti jijjiiri maqaa abbaa keetii nutti jijjiiri kanaadha keessa lammii keenya fudhadhuudha. Nuyi Itoophiyaawii jennee banaa baane malee lammii isaanii jenneen biyyaan baane. Micayyoon kunis isuma dinnaani sababii ishiin hin jijjiirwane lammummaa kiyyatti waggaa takka waggaa lama keessa ji'a lama ji'a sadii keessatti lammummaa kennutti jijjiiri gizee jedha. Maaltu isinitti dhaga'ama obboloota kooyi waan akkanaa kana yeroo isinitti haasaa shakka jarittiin akka qottee boolla sin buuftu jechaadha. Yookaan dabarsitee biyya biraa keessatti si gurguruu dandeessi wayin bakka hin taane si buusuu dandeessi jechaadha. Keessattuu shamarran keenya akkas babbareedduuwwan kana dhugaa rabbiiti jechaadha isaan ofii hawwu jechaadha. Baay'ee ofiin hawwu ijoolleen keenya mana madaamii keessa yookaan iddoo dhiironni isaanii jiranillee biyyoota akka Beeruutii kana yoo ta'e malee biyyoonni kaan illee shaffanatu Yordaan illee waan shaffanatu hin seene biyyoota kan kaanii mana keessa yeroo hojjettan adaraa keessan bareedina qabdu yoo ta'e mataa rifeensa gaarii qabdu yoo ta'e isin fakkeenya of shaffanattanii mataa keessanis shaffanachuu suura keessanis kaatanii isaanitti mul'isuu dhiisuus hin barbaachisa. Gaafa sin bareedanii bareedina keessan argan isaan karaa itti si liqimsanii karaa itti si ajjeesan barbaadu jechaadha. Adaraa rabbii micayyoo kanaa sagalee naa ta'aa fi obboloota kiyya baay'ee sin jaaladhu. Adaraa rabbiidhuma itti amantanii jecha laayikii godhaatti ijoollee baay'ee biraan naa gahaa fi dhugaa Waaqayyoo gaafa namni tokko du'ee abaluu sun hin du'e maaloo du'a isaa reeffa isaa nuu gashaa akkas ta'e eessatti bade jechuurraa adaraa keessan ijoolleen Suuda Arabiyaa jirtan na dubbisaati obboleettii kana agara gaarru siniin jedha. Lookeeshinii ishirree erguu yoo dandeesse yoo onlaayinii irratti deebisee lookeeshinii ergiteellee akkasittiin garee gaarra. Dhugaa rabbiiti micayyoo tokko homaayyuu taane obboloota kiyya mee waa tokko sinitti hima. Keessattuu warroonni biyya barbaade keessa yoo ta'u micayyoon tokko ammas Suuda Arabiyaadha jechaadha. Baay'ee dararamtii dararamuurraan kan kaate intumamtii in dabaddabamtii gaaf kaatti dhuftee gaafa ishiin na dubbistu
Ijoolleen achii baasuu danda'an akkaataa isaan na dhibe beektu ijoollee dhiiraa tokko tokkotti immoo lakkoofsa kennu mucaa tokko bichaadha kana Suudi Arabiyaa keessa amanamummaadhaan eenyuudhu baay'ee nama namanochaadha. Kanarraa naf ijoollee tokko tokkotti immoo lakkoofsa ijoollee baay'een dubbisa lakkoofsa ijoollee kanaa yoon kenne yookiin baaseetoo ijoolleen nuti keenya iyyuu qottee immoo boolla walii buufte waan ta'eef arabuma harkatti akkuma ta'e ta'uu wayyaa laata obsuu wayyaa laata jedheetinan mucayyoo sana obsisiisee gaaf kaanitti ishiin otoo nani quban qabaatin bilbila irraa fuudhanii isaan booda kaattee waa irratti waggaa ishiin kaatee baddu qaban jechaadha. Poolisiin gaafa qabu mana hidhaa keessa guyyaa 4 guyyaa 5 irra hin turre gara biyyaa galtee jirti jechaadha lubbuu ishiitiin. Yaa obboloota kiyya yoo isin eegamte isin ajjeesuudhaaf isin dararuudhaaf balbala isinitti cufanii rakkoo guddaa isin irraan ga'u taanaan gizeedhaan yoo ulaa argattan bada poolisiitti harka keessan kennadha namii dhufi jedhaanii itti dubbatadha isaan booda gara biyya keessanii isin galchu jechaadha. Rakkoo dhumti biyya keessattuu yaa obboloota kiyya biyya Dubaay baay'ee ariifidha akka kamiyyoo ta'e ijoollee keenyatu wal balleessaa jira malee Dubaay baay'ee ariifidha siniin jedha. Kanaaf obboleettii keenyaa gargaarra obboloota kiyya adaraa otoo lubbuun jirtu haadha qabnu dhugaa baay'ee waan baay'ee natti dhagahame beektu ijoollee shamarran akkana reefu bakka ishoo gaa'elarree hin dhaabne xixiqqoowwan kana dhugaa ba'anii jechaadha kan waan baay'eetu jira mana ormaa kana keessa kan daffaraman illee hin jiru kan fedhii isaaniitiin akkas ta'u hin jiru kan fedhii isaaniitiin akkas hin taanes hin jiru fedhiidhaan yeroo baay'ee fedhiidhaan warroonni akkas ta'an kan akkamiiti seetan isaa warra waan akkasii dura godhanii beekan yoo ta'an malee dubarri duudhaa garuu bakka waan akkasii hin goone biyya ormaa keessa dhaqxeetoo waan akkasii fedhiidhaan hin gootin jedhu daffaramte giddiidhaan yoo ta'e malee jechaadha. Kanaaf inni immoo hunda miti rabbi isinirra haa qabu adaraa keessan obboleettii keenya kana sagalee naaf taafii keessan na dubbisaa isiniin jedha lamummaa oromummaa waan biraan haafu namummaan kana isinitti dhaga'amu bicha ijoolleen Suudi Arabiyaa jirtan Suudi Arabiyaa warra jirtan warra nama gargaaruu dandeessan isin qofaan barbaada isiniin jedha. Lakkoofsa bilbilaa walii keessan qabaadha lakkoofsa ishee amma keessan naaf kennanii jiru. Anaaf seef naa ta'uu jiddeen kiyya kenneefi jira yaa obboloota kiyya isin lafa jirtanitti biyya jirtanitti lakkoofsa walii keessan walii dubbisaa waliif kennaa yeroo baay'ee ijoolleen keenya waliin dubbista mucaan kun ollaa kiyyan garuu immoo nan dubbistu anis hin dubbisu gaafa immoo wanta akkanaa kun irra ga'eera bilbila irraa fudhatanii dabaddabaa jiru tumaa jiru maaloo gargaari ormaaf sagalee taata yeroo naan jedhanii baay'ee tokko rifadheessadha gizeen jedhu jechaadha. Innaa wal dubbisuun hin barbaachisa wal qorachuun hin barbaachisa yaa obboloota kiyya biyyaanis gargaartaa akka kam yoo ta'e hiriyaa walii keessan baafadhaa isiniin jedha. Hordoftoota chaanaalii kootii adaraa keessa sagalee haa ta'u mucayyoo tanaa abaraarru waan dhaggeeffataniif hedduu takka galatooma laayik sheer gochuu hin dagatina warroonni hara tokko jettanii mana koo dhuftan maamila koo ta'uu hin dagatina. Ani alamiin baay'ee sin jaala baay'ee sin kabajaa yeroo gaariinaaf qabaadhaa viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti obboleettii keenyaaf du'aa gochuu kadhachuu fi akkuma amantii keessanitti adaraan siniin jedha yeroo gaariinaaf qabaadhaa waan hin jedhu saatu na wallaalchisee jira yaa obboloota kiyya baay'ee turchii gaarii chaaw.